yeroo dhiisaa wal tagadhiistollee dantaa keeti. Maatiin keetillee hedduun rakkisaa jiran jaaltu. Maatiin keetillee hedduun cinqaa jirani. Na rakkisuu jirani. Yoo dhageettii jiraate hanjilleen bakka ijoollee silaa niitee wanti hedduu sanirraa badee jira. Amma laali ijoollee teetii fi miti lubbuu teetii fuudheessuu qabdu. Bakka silaa ijoolleen hojii jettee mucoo bira dhiistee deemte bakka itti hidhaan sanarraa hajjiin badee jira. Sigalemti ijoollee jalaa badee jira. Amma daa'immaniyyuu miti siif lubbuu teetii fuuyyuu of baraaruu qabda, of eeggachuu qabda, si jala lubbuu tanteetii hunda qabachuu qabda. Ijoolleen ta'isaati ijoollee waan akka godhu immoo fudhataa yoo wajjii waan nyaachuu waan obaasuu dhabe guyyaa takka lama osoo itti hiite ofiinuu kadhatee si deebisa. Ijoolleen garta akkasii jiraan dheetuuti. Lubbuu teetii fuu of eeggachuu yaalii lubbuu tanteetuu eeggadhuu sin jedha. Namichi qamaraatee kophaa isaan jiru na fakkaate jinnoonni illee wajjin jirani. Maamudii isaanii jedhan jinnoota wajjin jira. Amma ati yoo kadhageetu taate amma tadhuma siima yeroo hunda taphadumaa jedha. Maatiin keetillee cinqaan akka hin dadhabe. Kanaaf amma ka'itii waa hundaan asii gargaara ta'e osoo hin jinqamin namallee asii godha akka gara biyyaa galtu. Ijoollee qabattee garuu dandeenyaniin silaa ni galta rakkoo qabu. Yoo hin danda'ame namaa gochuu hin dandeettu. Lubbuu tantee baasii tura ijoollee ofiinuu si kadhatee si arga. Ijoollee dhiisii galii dhiistee haa galtu jedhaa jira maatiin keetu iyyuu. Ilmaan isaati waan takka waan isaan godhuun qabu. Harkatti yoo qabatee ima guddisaa kadhateellee haatullee taatu. Dubartii birallee yoo nyaateellee ima guddisaan dhiisanii. Nama ifiin hin beekne hattiman hin dhageenye nama mataa jabaatu akkuma waan shikaalaan mismaaraan lafa keessatti gattumanitti achuma taa'ee achuma qanyisaa oolu silaa irrallee dubbatuun hin ga'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuudhe hordoftootaa fi daawwattoota kiyya bakkuma jirtan nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jecha haamila garaana nyaatee waa'ee haamila irraa dubbachuu dhufe. Wallaahi maaliif ni beeytanii? Namni galata namaan beeknee galata rabbii hin beeku. Caaltuun nama qorii itti nyaatetti udaanu jechuudha. Walumaa galatti wallaahi caaltuun nama galata hin qabne tokkoffaa irratti sagalee seeyidoo akkuma isin dhageessan osoo sagalee tiyya miidiyaa irratti ol hin baasinii inni ja'uunii misteera keessaa waliin haasaan fiddee addabaabaa irratti miidiyaa irratti sagalee isaa waraabdi jechuudha. Har'a qofaa miti beekadha. Haa waraabdu inni nuuf irraa dhiise. Sa'aatii kana keessatti obboleessa wajjin dhalattee haga si danda'u qaba, haga si obsu qaba, haga si wajjin cinqamu qaba. Haamila takkittii fi seeyidoo kana waan hin ta'in hundinuu irraa amala isii baree tuffatee irraa dhiisee irraa qalal jee namni hundinuu. Seeyidoon immoo karaa tokko wanni wajjin cinqamuuf kaleessa gaafa osoo mucattii tana hin deeyin dura yeroo tokko biyya galtee turte. Gizee san namni sobee hajjitti deebisee biyyarraa Yamanitti caaltuu deebisee abdii fi seeyidoodha. Saaniif wajjin rakkata malee seeyidoon harka keessaa fudhachuu wallaallee. Kun amma namallee garaaf itti hammeessuu taati malee ammoo osoo nama haqimii qabu taate haqimiitti dubartii gowwoomsee maallaqa irraa nyaatu malee onni akkasitti dhiira dura dhaabbatee dhiiraan lolu san hin qabu malee silaa seeyidootti diina bittee seeyidoon silaa akka rakkoon irra ga'u taasiftee jechuudha caaltuun. Maaliif seeralleen sagalee amma inni isiidha qabe tana fudhatee seeralleen gaafatuu ni danda'a seeyidoo hajjiin. Maaliif jaartii isaati isaan na gorsaa isaatu akka isiin na jalaa baatu godha jee heeralleen seeralleen irraa argachuu danda'a. Garuu nama akkasiitii miti malee hajjiin. Akkamitti namni mistira waan keessaa waliin haasaan osoo inni sagaleetii yooliin baasin ja'uun osoo inni jeenu maqaa isaa eeguufu silaarraan tana sagalee nama waliin haasaan fiddee miidiyaa kanarratti afuu hin qabdu jechuudha. Kun immoo gowwummaa daangaa dabre gowwummaa likkii qaba. Kanaaf namni galata namaan beekne galata rabbillee hin beeku. Haamilaan immoo jaalatteeti miti harka hajjitti deebitee dhugaan tarabbiiti yoo taate hajjiin akkuma kaleessa itti dhaaddataa ture. Haamilaa yoonan harka kiyya jala sin deebisin annamummaan qabu jee itti dhaaddataa ture. Yeroo isin mucaa kana deessu kara tokko kara manaa tasfiidii isaa meeshaa manaa guura jettee kara tokko isii mana akimii ciiftu sanitti fiidi asiin kaameraa keessatti achiisitti mustashfa fiigaa meeshaa inni gizee manaa guuru dhuftee meeshaa harka qaba arraba isiin hajjii arrabsitu jibbaa isiin hajjii jibbitu hundi keessanuu ni beektan hordoftoota kiyya haamilaan akkuma jeesan dhaaduu isaa guuttachuuf haamilaa dhamaasee harka ifi deebisee jechuudha. Silaarra kun isiin hin malu
namni galata namaan beekne galata rabbii hin beeku. Bakka silaa isa cinquu qabdu osoo namummaa garaa isii nyaattee galata isii beeyte silaarra kun isiin hin malu kaamila akkuma isiin gaafa duraa na dhukkubaa sheeka bira nagee isaa jette gaafa dura isaan qaban san silaa sheeka san bira geessite rakkoo isii tanaa'u irraa furuu haa qabdu nyaataan qaxxaanii bishaaniin qaxxaanii barbaree obaasaa barbaree fuula dibaa itti ula haala kanaan nyaataa dhugaatii malee gaggabsanii akkanatti gaggabdee ciiftee kun mucaan gubbarra dhaabbatu kun akkuma viidiyoo irratti gartanii sii laaftee gaggabdee ciiftu tana mana hakimaa geessina jee fuudhee baheenii jechuudha. Isinii galee kanaafi haamilaan jaalatteeti miti haajitti wajjin akkana taatu jaalatteeti miti maaliif nutis dubartiidha dubartitti murteessuun hin ta'u. Caaltuun immoo fayyaa nagaa qabdi namni waa'ee hajjiitiin sitti dhufu diina isiiti xilaata isiiti wallaahi kanaafi duraa nama hedduudha namni isii wajjin viidiyoo dalaytu amma garuu haamila takkitti fi sayidoo kanatti malee namuu irraa qalal jee maaliif namni nama tuffata hanga nama gorsu qaba namni gorsa namallee fudhachuu qaba yoo gorsa namaan tan namni kun maaliif na dubbataa osoo bultiin xiyyatuun bultii akkaataa qabdu taate namni wayna dubbata ta'ee if keessa yaaddu fayyaa guutuu qabdi achuma teessee jechaa ooltu kana isiin nama fayyaa qabu. Amma haamilaa kun haala kanaan laaffisanii akkanatti nyaata malee dhugaatii malee amma akkuma kaleessa itti dhaaddataa ture dhaaduu isaa bakkaan dhaadee haamilaa waan namaas hin mucaan badee yoo jaaniin inni sanuu dhugaasa wallaahi hajjii sanuu namni ijoolleedhaa maallaqa kafaltee baafte malee caaltuma baase malee hajjii mana ijoollee san jalaa badee hin jiru abadan isii tanaa'u silaa abadan akkamiin baa mana gidduusaa arabaa kana mana keenya biyyaa san hin taane mana arabaa cabsee eessaan baa jettan isumaatu ijoollee sanii maallaqa kafalee baase caaltuun achirraa naftu jechuudha. Kaleessa dhugaa dubbachuudhaaf asiin qareessii fi namni silaa yoo ta'ellee azzabamuu qabu. Isiin caaltuu laaluudhaaf haamilaarra silaa kun isiidhaan hin malu. Dhufee duuba meeshaa isiin haamilaan akkana nagootee haamilaan haajii sun ittuu mul'attu meeshaa manaa buuruu agarte takka asitti takka isitichi fi silaa wilataa sanuu nama beeku taate caaltuun amma sayyidoon kun akka kiyyaatti osoo keessaa dhaabbatee maaliif jennaan dhaabbate wallaahi natti tola dhugaan tarabbiitii kaleessa namni haasaa guddaa wajjin malee haamilaa waa hundaan as danda'a galii ijoollee dhiisii maatiin kan keetillee kun ona cinqaa jiranii fiddee sagalee isaarra qofaa miti bar yeroo hunda sagalee isaa fiddee miidiyaa kanarra afti jechuudha. Akkamittiin isiin dubartii mistira qabachuu hin dandeenye ta'a akkana maali? Tokkoffaarratti namni waan namni rakkoo tantee sirraa furuudhaaf keessaan waliin haasoytanii akkami fiddee miidiyaa kanarra afti? Haamilaa akkana gootee mana deebiftee jechuudha kun nyaata dhugaatii dhoowwitee barbaree bishaan maxabbaxxee obaasanii haamilaan akkana nagoote haamilaan akkas nagoote jetti immoo haamilaan jaalatteeti miti haamilaan jaalatteeti miti si galee ati immoo fayyaa nagaa qabda waan taateen qabdu mata jabeettidha mataa jabaatta annama akkana mataa jabaatu na agarreen achuma ciiftee akkuma horii raqa du'ee horii baktii ni beeytanii achi wayi socho'a achuma ciiftee sanuu jechaa oolti yeroo mara. Dubartii akkana rabbiin ollallee namaan godhin wallaahi. Namtumee amma yeroo ammaan tana keessa jirru kan obboleessi wajjin dhalatanuu hanga nama danda'u qabaa bar. Wallaahi hanga nama danda'u qabaa. Yeroo hunda siin dhiisallee numan ja'a. Garuu amma inninis waan rakkate laal. Waan rakkate daa'ima sana lammataa kana osoo inni mucattii san jalaa si fuudhatiin gallaa waa hunda anaas si danda'a osoo inni ja'uuni sayidoon hajjii hiinaan dhayxee mana hidhaatii baaftee osoo sayidoon quban qabaatiin jechuudha wajjin ciiftee mucaa kanarraa fuute. Isin galee amma gaafa dhiyoon tanaa tokkollee viidiyoo tokko irratti yoo laaltan ta'e yoo ijoollee tanteef barbaadde na wajjin jiraadhu abbaa ilmaan kiyyaatii wajjin hin jiraadhaa ijoollee tiyya yoo naaf fide akkana ta'e maaliin jee dubartiin akkana rabbi sodaaddatiin a'uuzu billah wallaahi rabbiin jajullee namatti hin godhini waan takka waan taateen qabdu fayyaa nagaa guutuu qabdii osoo fayyaa qabaachuu baatteeti sayidoon nuuf arguu dhabe malee
sagalee isaa fuutee miidiyaa irratti baaftu haqimii akkasii hin qabu qajaarsiisii. Nama haqimii akkasii qabu miti. Haqimiin isaa nama dubartii gowwoomsee siiriidhaan dhamaasee waan rabbiin hin jaalanne hojjetee mana digimtii deemee mana xonqaayii deemee dubartitti xonqaayii hojjetee dubartii dhamaasee maallaqa irraa nyaatu malee dubartii itti falmatee dhiira itti onnee ittiin falmatee bultii fi dantaa qabaatee namallee ofirraa dhoowwuu danda'u miti hajjiin. Kanaaf kaamilaan teenyas rabbiin haa fayyisu ittiin murteessinaa. Koomeentii jalatti ittillee hin murteessinaa. Anillee kanaan dura viidiyoo irratti dalageetiin ture rabbiin naaf haa dhiisu. Jaalatteetii miti kaamilaan harka hajjitti deebite. Kanaafuu viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Yaada keessan koomeentii jalatti barreessaa isiniin jedha. Rabbiin waan akkanarraa isin haa eegu, isin haa baraaru. Hajjii isumatu baasee garuu wanni ni eenyu kaamilaanis ni fayyite akkanatti naftu siidhumatte garuu siita bakka san hin sossoone ta waan namni itti himu hin fudhanne hin dhageenye yoo namni waa sitti haasee kun ofiddee sagalee namaa miidiyaarra hafta waan mistiraa namni siin haasee dantuma tanteetiif malee namni sirraa ta'ee fi qabatee zorjee sirraa jiraachuu hin wallaalle garuu namni tokko akka namummaatti garaa nama nyaachuu qaba. Osoo garrumaa miidhamtii, osoo garuu maaliif rakkoo keessa seentii, rakkoo keessa maaliif jiraatti jechuuf si dubbata. Isiin har'aan tana sagalee mistira keessaan nama waliin dubbatan kana fiddee miidiyaa irratti haftu gaafa hajjiidhaan wal geesse wanni takka garatti isiin haftu jechuudha. Wanni takka an dubartii akkanaan agarre wallaahi. Dubartiin tanuma iccitii qabattu, tanuma waa galli qibsitu, tanuma waa dhoyfattutu bareedadha. Sanumatu nurraa eeggamallee. Kanaaf waa hundaa'u zabana fidee akkuma zabanni deemutti jiraanna. Kaamilaa rabbiin haa fayyisu. Kaamilaadhaan du'aayii godhaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Isinillee ni bakkuma jirtanitti hamtuu rabbi isinirraa qabu. Kaamilaan yeroo duraa akkasitti hajjii jibbitu, hajjii arrabsitu, asiin meeshaa isii eegaa, asiin mustashfatti isitti fiigadhaa, asiin gara tokkoon daa'ima sanitti wallaahi galatan beektu jechuudha. Caaltuu walumaa galatti namni galata namaan beekne galata rabbiin beeku. Caaltuun nama qorii itti nyaatetti udaanu. Dhugaa dubbachuuf nama qorii itti nyaatetti deebi'ee itti fayyadamu jechuudha akka isheen beetitti. Kanaaf silaa har'aan tana qoyimee mucattiin tun jaalatteetii miti keessa kana wajjin akkana ta'aa jirtu rakkuma isiituun hin baraa jettee silaa kanaa miti silaa haysiidhaan malu. Rakkoo isii silaa namni wilataa namaa wale wilataan namaa galuu qabaa kanaa miti haysiin malu.